Malifdina moka, malifdina moka. Wamali nudibe, chini bita mirga. Wamali nudibe, chini bita mirga. Krasiri isni, malifdina moka, malifdina moka. Rabbi mo namuma kansera jallise. Wakamo namuma kansera jallise. Adike nyataka matu adanu base. Adike nyataka matu adanu base. Matu adanu base. Mudi ada ibanu. Obolu asjidi takadudu bana. Obolu asjidi takadudu bana. Oboli asjidi takadudu bana. Waljibali siti kotu walgorfana. Kotu walgorfana. Rabbi mo namuma kansera jallise. Wakamo namuma kansera jallise. Adite nyataka matu adanu base. Adite nyataka matu adanu base. Matu adanu base. Nuti adani manu. Nuti adani manu. Nuti adani manu. Well, listen up. Oh, ya jalesa mayasu. Asuta laya. Oh, Reti mi ke sabat raj. Na bochu sukuaka. Follow goda, now follow goda. अब मस्किन कुछ मारू बत मस्किन आगे बत ये मुश Mana kamdi dami taf. dupat Soke dugara bi programming kuni programmi addati. I'm so proud of him. Nami buabai hedu darbe was akkan gahe. Hala kasiti nunchuha addam bari turre. Sabab addati gammachunis gaddanis jechuudha. Amma kasit demne wali kabajun ke wa bareeda. So I'm so proud. Why? Hoja change rada simma. No, nam toko kan sayo jechu dide kan nama. Kota nam undum talu batu. Kota na. Gammachu ki ibsi. Wali iskinya. Gammachu san nam undum. Make a wish. Yes, make a wish. Galato may nama kana hunda fundura dhabatanii haasawuu rakkisaa ta'uu danda'a. Akkuma jara kaanii Raachenis drum beeka. Haala salphaanii miti wanti kun kan as ga'e. Raacheen miiliyoona tokko foloowarii kan argate halkan takkaanii miti. Dadhabbii hedduu, arraba hedduu, tuffatamuu hedduu, ala buluu hedduu, waan baay'ee hedduu keessa darbeeti mucaan kuni. Kanaaf har'ammoo galata waaqaa iddoo kana qaqqabeera. Iddoon kun iddoo itti Raacheen itti dhaabatu miti. Gara fuulduraatti illee itti fufee iddoo guddaa akka qaqqabu abdii guddaan irraa qaba. Raacheen otoo teenyee nuti makkiyaatoo dhugaa jirru, shaayii dhugaa jirru, sa'aatiin hojii koo itti galu, laayivii itti galu qaqqabeedhee nama nu biraa deemudha. Nama irbaata otoo nyaatiin manatti galuudha. Dhugaan isinitti himaa jira dhugaa waaqaa. Kanaaf yoo mas geenye salphaatti sirba jedhu sana yoo sirbe Raacheenii irraa bareeda waan guddaa keessa darbeeti iddoo kana kan qaqqabe. Dabalataan immoo otoo biyya Itoophiyaa keessa ta'u baatee namni sooshaal miidiyaa irratti foloowarii miiliyoona tokko ol qabu meegaa influencer jedhama. Namoonni akkana generation isaan influence gochuu danda'u, ergaan isaan dabarsan generation influence gochuu danda'a. Kanaaf namoonni maybe this big deal warri jettan, yes it is a big deal. Miiliyoona tokko foloowarii qabaachuuni baga gammadde jedhaanii isinis ani akka obboleessa kootiif baay'ee gammadeera. Kun iinee sagaleen keenyayyuu jijjiirameera. Kana caalammoo sirriitti kabanya. Ani maqaa keessaniin boru hospitaala fuudhee marfee abbaa sentimeetirii 20. Mule Miki kanani. Kotu Miki. Kotu.
keessa dhaqqabee jira mi? Irdeebiin narra jira ture. Argaan keessa dhaqqabee jira. Weeshiin keessa dhaqqabee jira. Xiqqaaltoo fudhadhu dooreen dhufnatti madafame. Irdeebiin narra jira ture. Irdeebii. Wayyaaddi. Hani. Ergaan dhaqqabe ergaan keessa dhaqqabe. Neetworkiidhaan itti dhaqqabe. Neetworkii ta'e. Hojjetaa jira. Ergaan keessa dhaqqabe okay. Thank you. Okay, ani tajedhe. Namni cufaa sababa adda addaatiin gargar bahee ture, especially waggaa kana jechuudha. Amma garuu akkasii walitti deebinee gammachuu kennaa, waliin dabarsuun kennaa waan guddaadha. I'm so happy for you and I'm so proud of you Raachuu Yeekoo. Kan caal jechuudha. Waaqisii dabalee bakki guddaatti akka tiliin. Abbattee nu boonsituu abdii qabaa. Kan irraa kaafee waaqisii waliin haa ta'u and obboleettii kan kee waliin waan wal agarteeffa. Once again, I'm so happy for you. Obboleettii keenya actually she is ours. So hedduu san jaallanna hedduu san kabajna Raachuu Yeekoo waaqisii waliin haa ta'u. Haddumaa jechuudha. Addunyaan kee guutuu gammadii jiraadhu. Rabbiin gammachuu guddaa nuun cufaa kennu. Akkasumaan nu haa tursu. Isan jaalladha isanillee. Nawale kunta. Nikki, welcome to Jam Rock. Ani dubbii baay'een beeku. Raachuu waan jedhu fakkaate. Baga gammadde kana caalaa si eegna. Congrats. Gammadde Raachuu obboleessa koo baga gammadde gammachuun kee gammachuu kooti. Yeroo hunda akkasii gammadu akka hedduu waa baay'ee dabarsinaan ifatti miti. Yeroo baay'ee gammachuun kee gammachuu kooti baga gammadde kan caala miliyoona 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kaabileen Itoophiyaa taate baga gammadde obboleessa gammachuun kee gammachuu kooti. Raachee brother, garmaa mutola foonaan akkoo dhugaa dubbachuuf jechuudha. Raachee jechuun nama baay'ee appreciate godhudha. Nama zeeroo irraa ka'ee dhufee irras ga'eedha. Namoonni tokko namni keenya nama keenya jabeessu waan jaalanneef malee dhugaa dubbachuuf mucaan kun content creatorii kan Oromooti. Maan namni baay'een jiru nama akka isaati jechuudha. Afaan Oromoo internetii siyaa qabu muudar koo nama jaaladhu irratti internetiin na qaba. Facebook messengeridhaan Raacheedhaan maal hin jedhaani? Raachee TikTokii banuu fi maal na gorsitaa jennaan maal hin jedhe beektu? Play Store irra deemtee naan jedhe. TikTok kan jedhu download isa jedhu tuqxaa naan jedhe. Step yaa na bareessu dhugaa rabbi. Achiin booddee hoo jedhe TikTokii keessa galtee information erga guuttee bantee booddee naan jedhe. Raachee Tasfaayee kan jedhu jiraa naan jedhe. Follow godhi. Follow ta jedhu tuqee. Akkasitti rabiilee dhaguun baay'ee. Qanoo koo bareedduu koo kottume kottu qanoo koo qashtii koo. Gaafa kun nagaraa sooftummoo kanan ingiliffadhuusitti. Yeah. Anyway, Raachee, congratulations. I'm so happy for you. Life in Kanke, ijoollee hedduudhaaf it's so motivational. Dhugaa namni Raachee irraa waa baay'ee barachuu danda'a. Maalirraa kaasee mulara sassaqe. Maalirraa kaasee akkas ga'e like you guys know na but he's so jagna. I'm so proud of you. Wow. You are so pure heart, pure soul. Waaqayyo mo yaasabkoon nagar bamu yaasakalle loof kalcha. Loof kalcha. No, she's not alright. Loof kalchaate. Isaanillee baay'ee hundumti keessa. Haalli batuun immoo Eddeen gaddaa baay'ee hawwiin gaafa dhuftee kaastanii naa bilbilaa ishees na wajjin simattanii akka isheen akka mana ishee ta'e akka hubattu na wajjin you guys did something dhugaa baay'een proud isinitti godhe baay'een isin jaalladha. You guys are family. How we missed you. How we go we missed you. Baay'ee hawwiin as keessa jirti. It's for you, how we it's for you. How we go we missed you በዚህ አጋጣሚ Amari panages? እንዳገሱ
Na hundumti keessan warra asirra jirtan warri specially giri family warri tap warri share gootan gaafa live hafuyyuu raachuu qorra maa live hin dhufin warreettan dhugaa it means a lot akkan kanaan nurra isinitti himi like maatiin tiktokii koo like akkanani nama addaa ta'e akkanatti dhaga'amu na gootan akkan caalatti baay'ee of jannantitti of jaallattu kan na godhe isinii you guys make me special dhugaa akkanani nama addaa ta'e akkanatti dhaga'amu na gootan jaalalli isin naaf kennitan guddaa hunduma keessan baay'een isin jaalladha baay'een isin kabajaa as ga'uun koo kanaan ga'uun koo it's because of you guys isin waan jirtaniif isin waan like naa jirtaniif yeah isin waan na ilaaltaniif waan like naa gootaniif waan na jajjabeessitaniif waan yeroo keessan sacrifice gootanii as teessanii na ilaaltaniif bakka kana ga'e tridentii kan godhe isinii dhugaa I love you isin godhaa foonaa dhaqu nureeko Amma garuu extra taatiif sababii ol guddate na dhugaa rabbiin isin jedha lakkoofsichi sabsabbe jedheera baroon yeah na hunduma keessan baay'ee itti miinselloot dhugaa rabbii abaaboorraa kaastanii warri teessanii warri ilaaltan warri taap gootan yeroo hunda it means a lot for me baay'een value godha hunduma keessan dhugaa rabbiin isin jedha naa jiraadha baay'een isin jaalladha ulfaadha garmaan tola hoolaadha goonnaa Kottesri. yaa jaldeessa Ansiif koo ansiif brother koo ilmee namaa taati. hundumti keessan dhugaa rabbii warra asirra jirtan nuureekoo I like CR7 ansii fankiyya mangistii kingo I like CR7 Nure Nuruddin hundumti keessan Makaaraachu alamkoo giftii koo The Lion Part Lemoko. Lemuti Alam The Lion Part Yo mas genye salpati.